Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu, hundi keessanuu. Mee invite, share, share, share godhaadha. Lola Iraan idduu tana Israa'elii fi Iraan irra deemu jiru kana sheeyni keessan yeroo jalqabaatiif sagaleedhaan bahee yaadarra kennachuu deema. Afaan Arabaatiin illee ni kennanna. Gartee achiin booda haala yeroo artistii walii qabee erga gartee jawween leenci sabaa, gurbaan kun gurbaa fooyyee seetan isin. Misaayila Iraan hartu kana caalaa gurbaa kanaan sodaatamaa. Isin nin beeyni malee misaayila gurguddaa niikuleera guddaa if harkaa qabdan sii galee. Lubbuu fi niikuleera Oromoo jaani gurbaa kana. Jaawar kanaan lubbuu fi niikuleera Oromoo jaan sii galee. Sii galee. Saniifuu isin niikuleerri kun eega walgahii walitti qabee booda sheeyxaantichi halkanii guyyaa maraatee sii galee, faraqataan beera walitti qaba, faraqataan dhiira walitti qaba, faraqataan manguddoo walitti qaba, faraqataan dulloota walitti qaba, faraqataan dooktara walitti qaba, faraqataan piroofeesara walitti qaba, piroofeesara walitti maal qabaami, faraqataan artistii walitti qaba jee dheengaddallee an irraa barreesseetiin ture, jawweelleen har'a irraa barreessee jira. Gartee artiin maali kajuu waan beeku akkuma beekanin mana eegan jedhanii waliin bocolee kute, mee artiin kun maali kajuu irratti illee yaadaan kennadha. Artiin akkuma gartee namichi kun ibse kanatti ibsamamoo, artiin qabsoo Oromoo keessatti gahee, addunyaa keessatti artii fi aktiivistiin gahee qaban gartee takka takkaaniin isinii ibsaa jechuu gahee teessan hunda irra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warri amma dhuftaniif. Mee isin wanni gootan invite, share godhaadha. Injifannoo wobollee idduu tana isinii gabaaseetiin ture. Wobolleen akka goggodhu jirtu laalaatuma jirtanii boojuu isiin galchaa jirtu. Woboon dheengadda galchinee way dhumattee takkitti hafte funaanaa jirra way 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 jedhanii lafa dhiitan. Kunoo baga nagaan galtan maarree abbaa gadaa miitirqishoo abbaa garaa jedhanii gartee warra galeef kan harka tumaa turan, woboon sunis gartee tarkaanfii isiin fudhatte hundaa'u maayyirrattiin gartee isiniif ibsa. Qabsoo afaan nagayaa yookaan afaan qullaa dadhabne afaan qawweetiinis akka godhaa jirru isiniifiin ibsa. Afaan qullaan jaani beeytaan warra akka kiyyaa kana faa, warra karaa nagaa jiru kana afaan qullaan jaani, warra akka marroo sana afaan qawwee jennaan isii galee. Saniifuu isin dafqaan bulaan kiyya, dafqaan bultoonni warra saba keessaniif malee garaa keessaniif hin jiraanne, dafqaan bulaa jechuun bar maqaa kana itti yaadeetiin isinii kenne isii galee. Dafqaan bulaa jechuun nama gartee ifirratti hirkatee jiraatu, nama ifiin boonu, nama yaada isaa ibsatu, nama namni keessaan hin dubbanne sii galee. Dafqaan bulaa jechuun sani sii galee. Fooyyeen seenaa maqaan isinii kennaan. Dafqaan bultoonni kiyya share, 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 share godhaadhaa, waliin gaggayaadhaa, sheeyni har'a dhufee haasawa godhu jira jaadha. Nuti faarsee bultootaa miti. Maqaa faarsee bultootaatis taa'eetiin itti yaadee kennee jechuudha sii galee. Maqaa faarsee bultootaa kana gaafaan baasu maaluma jarri kun jee maqaa isaan madaalu laalee qallaba warra saffaraniif jedhanii lafa jaal taayyee danda'a kabajamaaf jaalatamaan asumaan firii firii taayyee jaa kabajamaaf jaalatamaan warra qallaba saffaraniif itti baase. Dooktar Angaasaan joottoonii warra maallaqa malee hin dalenne san gartanii joottoonii itti baase. Aboo maqaan kun hundi hin taane, an faarsee bulaan jaaniin jee baqqaa kiyya kanaa qabatee jechuudha. Ichiiniin maqaa faarsee bulaa jiru katabellee maqaa haaraa isheetichi fide jeellee katabee September 10 2013 arraarraa miti 2023 gartee gaafaan baasu taa'eetiin yaadee baasaa jechuudha. Dafqaan bultoota kanaas laaleetiin warri gartee saba isaatii sagalee ta'u kana maqaan isa madaalu kamii? Warra mindaan harkan, warra kaareen hin bin, warra garaan hin bin, warra gartee sabuma isaatiif dhaabbatu kana. Dalagaa fi dalagatee, kuulii fi dalagatee, kuun distii arabaa dhiqee, kuun re'ee arabaa tiise, kuun dachii faranjii haxaawe. Ummata kana dhiiroo maaliin ja'anii jeetii lafa kaayyadhee laalee dafqaan bultoota jee maqaa biriidaa kenneefi jechuudha. Dafqaan bulaadha laan nuti imma. Dafqaan bulaadha malee faarsee bulaasii miti. Waa takkaasii miti, nuti gartee warra dafqaan buluu jechuun anarraa eegalee nuti. Warra saba fiitii sagalee tahaa dafqaan bultoota jedhamnaa jechuudha. Si galee? Maqaan kun ta'eemi dafqaan bultoonni kun. So dafqaan bultoonni kiyya, share, share, invite godhaadha, waliin gaggayaadha. Amma gara Iraaniin dabarsa. Qaallittiitu beektaa? Sheeytichi ishaayii kana salaateetuma ceehaa dhufee dafii hiikkadhu jeetuma karan taane kanaan tuttuqee beektaa. Yaa sheekha, har'a akka tokko godhattaa hudduma na eeggadhu jetteen sii galee. Akka ati godhattu kun waan taane, akka ati har'a godhachaa jirtu kun natti hin tolle, hudduma na eeggadhu jetteen sii galee. Taan duraan Rabbi halaal sii godhe. Hudduma tiyya tana na eeggadhu jetteen janjaartiin sii galee. Yaa Iraan, akkuma tokko godhattaa numa eeggadhu laal. Hawwanniin isinii dhaammadhu tanumaa jechuu Iraan ta'e. Akkuma beekamu namni kun gartee Israa'el tun quufteeti aboo nyaatanya hoo gattaa'e, addunyaan tun guutuu si galee. Aboo gattaa'e. Yaa nyaatanya huu, Rabbi sodaadhu, taa'i, ni nyaatamtaa jedhaniiti addunyaan tun guutuun kadhattee faraqataan saayinsii saayinsoota wantii kana jalaa ajjeesa, yaa obboleessa kiyya. Faraqataan hayyoota Israa'el Iraan kana dhaqee jalaa ajjeesa. Faraqataan keessummaa Iraanit dhayxe tana si galee dhaqee jalaa ajjeesa. Aboo taa'i, daangaa namaa seente. Maarree tarkaanfii fudhatte. Israa'el tarkaanfii fudhatte. Yee Israa'el, የኢየሩሳሌም ልጅ miitirqishoon Yerusaalem Rabbiin gartee biyya teenya baase takka. የኢየሩሳሌም ልጅ miitirqishoo Iraan akka Israa'el akkana aboo taa'i. Jarri dura deemee firraa kadhatanii yaaboo nurraa taa'e. Nama biyya keenya booskiin nama tumu tokko hin beeytanii faraka nama kana tumee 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 osoo ju'uuti bar guyyaa Rabbi isa salphisuu ka'e. Guyyaa Rabbi isa qaaneessuu ka'e. Eessa dhaqanii beeyta? Gurbuma xiqqaa qallaa qooqee tokkootu bar funyaan kana jala dha'ee dhiiga afaanii funyaaniin dhangalaasa bar. Nama tumu kana mee ilaalaa, biyyatti boodarra bar salphina hin taane salphataa bar. Aboo abalu boski danda'a. Aboo abalu humna qaba. Aboo abalu sodaatamaadha. Wuuy jedhanii kan namni baqatu kan guyyaa Rabbi gubbarraatti fedhe. Gurbuma xiqqaa qallaa tokkootu oluma ka'ee takkaan taluma dhalaa takkaatu ol ka'ee boskii tanatti gadi lekkisee namicha guddaa magaalaan guutuun sodaattu lafaan dhawa. Bar Israa'el tun Araba kana gartee cidhaan kana keessaa guurtee fixxeeti akka Iraan takkittii qofa keessa cidhaan hafee jechuudha. Akkuma gartee sheeyxaantichi OPDO tana godhe gartee mi abbaa fedhe aangorra kaa, abbaa fedhe aangorraa kaasa si gale. Abbaa fedhe aangorra kaa, abbaa fedhe aangorraa kaasa. Akkuma OPDO tana keessaa cidhaan guuree sheeyxaantichi fixetti Araba kana keessaa cidhaan guurtee fixxeeti Iraan takkittii tana keessaa fuudhuu dadhabdee. Yaaboo nurraa taa'i dura orihanii dadhaban. Hay eega gaa hunda dhaqe barba adurree tana yookaan bashoo ariitee ariitee hoggii hundaan geesse. Bakka self defense jettee bar karraa dhumaa macarrashaatti as garagalte. Yaaboottuma as garagalteen jettu. هذا كل شيء والسارق الحرب jaa Arabni sii gale. Azaaba addunyaa irratti ol ba'e jechuudha afaan Oromooti, yaa buleessa kiyya. Ala. Ichumaatti as garagalte kaaboo Iraan. Israa'el taa'iyanii Ameerikaan kadhatte, Awurooppaan kadhatte, aboo jara kana gahee dhiisi, hangatti utubaan manaa hangatti dhiibanii fi hangatti dhiisan qaba, aboo jara kana nurraa dhiisi. Si gale? Jetteen asii utaalteetuma Ameerikaa wajji mari'achuu diddee, anaa adabatti godhaami dawaa Arabaa naa beekaa jetteetuma utaaltee deeytee. Wanta buute aboo Iraan qophooyteetuma wahi jarjarte. Dhayxee hoggii nama 10 hoogganoota matootii gurguddaa Israa'el duraa gattu, Israa'el hoggii hoogganoota matootii gurguddaa duraa gattu. Cal jetteetuma tetteeysee salaata salaattee hadiratti hadiraatan nu beeki gaa. Hadiraan kun Iraan irraa dhufee beeki. Dura amantiin guddoon dur beenu bar Sheekanaa Husseenii fi warra hadiraa kana. Ijoolleen amma kofoo jala cirtee yaatu tooyida jettee uriitu tun ammuma idduma tana dhufte malee, dur bar hadiraa kanaatu aangoos qaba. Hadiraa Iraan kana keessa hadiraa baay'ata. Sheekanaa Husseen, gamoo Sheekanaa Husseen beektanii, hadiraa jedhaniin. Hadiraa kana hunda gubbatti alaabaa sii fannifte boodura. Alaabaa diimtuu. Si galee. Ala harbi minal qudaa jedha Arabni, si galee, lolli tooftaanii jedha, si galee. Suuta hin jarjarree bar. Hin jarjarree bar. Suuta hadiraa sii gubbattiis wanna fanniftee masgiida dhayxee salaattee barqaa. Nuti hundi gaa asi qaanfannee birdilibsii irraa ol qabne yaaboo lubbu Iraanumaan dubbattu kan nam 10 duraa dhume dhiiroo humaan jettu jennee ija takkaan wanta jalaa achi ilaaluu osuma jennuuti, obboleessoo kara sanii fidde haazaa wal saaruq waziiratul difaaq. Namichi gabbeetuma taruma takka lallabe, sii galee. La ilaaha illallah. Bam bam bam. Aboo, warri duraan samii teenya gubba hayyama keenyaa ala waan bararan jiru. Yaaboo na fuudhigaa. Kun firratti albe. Kun firra fincaane. Juquudaaziid. Juqlaamiziid. Mitirkishomaadiid. Mitirkishomaaliid. Kana afaan wantiitiin jaan kana. Eessa na kaayyatti gaa? Nama taa'iin dadhabde waan teessisaa itti dhufaa jedhan, sii gale. Ta diram osoo diramtuu obsitu dhalaa qofaa jedhan Oromoon hoggii mammaayitu. Dhalaa kana bar osoo natti itti ooftu "Oh my God" jechaatuma bar itti si dhiifti, sii gale. Ta osoo diramtuu obsitu, sii gale. Dhalaa qofaa jedhan, dhiirti diramtee wayii obsitiire. Aboo, Iraan qiyaamaan qabatte qa. Aboo, amma qiyaamaan isii qabatte. As ceeti, ichi ceeti, balaan nu maarre doof, maarre shaaruuq, mitirkishoo shaaruuq, warra maqaa itti baafte kana Muusa shaaruuq, Yahya maarre, mitirkishoo jettee bar bombii tana maqaa itti baaftee qabdi Israa'el. Sigalee. Eeysaa meegaa? Muddamu galee, muddamu malee gaalli alba'u jedhan, sii galee. Ammaasiis tana qofa wayi tana qofa addunyaan guutuun Israa'el itti dhiifteetuma miidiyaan guutuun wauma Iraan godhu jirtu. Hay boo, maaltu nu qabate? Maaltu nu what's going on? Faranjiin tun as ceeti. Kunichi ce'a. Piroofeesarri kunichi ce'eetii intala namni jalaa dubbatu hin jiru. Dooktarri Ameerikaa kun as ce'ee, saayinsiin Ameerikaa kunichi ce'eetii intala namnummaan jalaa dubbatu hin jiru jechuudha. Hoggii Rabbi si salphisuu ka'e. Laal, hoggii miskiina roorriftee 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 dubbiin sii dhumatte. Akkana. Tanaafi qaallicha sheeyxaanticha amma Rabbiin gartee dhiiga Oromootiin aangorra kaa'e kana miskiina kana rakkisaan oolini. Gaafachiisii dhumatte albaatii sirraan cittuu wanni nuti jennuuf tana, sii gale. Amma namichi eessa dhaqe jaan ceehee gaafa dheengadda bar qamisa gurraacha dhaabbatee mana Iraan jijjiisite san laalu eessaa fidanni beektaa? Giriikii fidanii bar. Eegachii fiige yaa miilaa na baase. Giriik dhaqee bar nyaatanya'uun. Ka angartee, sii galee, angartee na tolte way mee maaltu na tuqa miitirkishoon na tuqa. Arabni guutuu ka duraan beera jala galee shaayii dhugu hundi hoggii Iraan bum haay taa shofta shofta yaa habiibti الله هو وإيران فيها الحجر مطلم هي bakka gaa afaan jijjiira bakka, si galee. Amma akka dhiiran akka nama kubbaa laalutti jaartii jalaa kan shorroquu eegale, si galee, mudowwara kana firra qaba. Waa Ira Allahu akbar, si galee. Bar Araba kana Iraan tun, Israa'el tun ummata kana tuffachuu keessa biyya Arabaa tana guutuu duraan Iraanii keessa hin jirre malee bar guyya jahan mootee bara dura. Biyya santu kophaa isitti gartee Israa'el arra gartee azaabni addunyaa itti bahee akka isiin gartee. Dheengadda ilmaan miskiinaa, ilmaan ijoollee xixiqqishoo gartee dachii mana caccabaa jala ijoollee Falasxiin guurte kanatti gartee arra gartee mana caccabaa jalaa guuratti jaansii galee ka Rabbi ka Falasxiin tokko Rabbi kaasee beeytu itti jecha nu gartanii usaa jedhani qubatti. Beenu silaa'uu nu dandeessaa uggii dhufte bombi nurratti hartaa, beenu dhiirti nu si qabdi amma hiiti. Si galee kan addunyaa guutuu ajaa'ibsiise GPS wanni jedhamu kun, si galee GPS wanni jedhamu kun hin dalaydu Israa'el keessatti. Akkamitti Israa'el teeknooloojuma akkamiin Iraan mee teeknooloojuma akkamiin sadarkaa tana geessee bakkuma tilmaammatti? Roobandoos janiin moo maal janiin, gowwaa isaanii tokko kan nama eegu tokko kana hunda bira dabartee akkamitti bakkuma tilmaammatte qofa tumaa jirtiin? Ameerikaan asii yaaddeytee ruumii rakkinaa jedhanii jirti tan pirezidaantiin Ameerikaa seenu biyya tanatti. Afaan Arabaatiin haazaa wal mushkilatul khalawaa jedhaniin, si galee, Arabni bakka hoggii muddamtee seentu jechuudha. Amma Tiraampi bakka muddamsuu san seeneeti ichi taa'ee mee malli maalii qaanoo inni, si galee, qaanoo inni jechaa jira. So saniifuu laal, namni hoggii muddame adeero namni gartee firraa nama dhoorka. Firraa nama dhoorka. Namni muddamee waan fedhan itti dabalanii, si galee, akka fedhan godhanii rakkisanii cinqanii aangumarra namni taa'u Itoophiyaa qofa Rabbiin agarsiise jechuudha. Itoophiyuma qofa Rabbiin agarsiise jechuudha. Saniifuu Iraan arra beeki, namni gariin dubbii ahalu sunnaa fi ahalul shi'atti gaddeebiseeti haasa'uu barbaada. Dubbiin akkasii miti. Nama laa ilaaha illallah jiru hunda gartee wanti caccabsitee daaraa gootee boodarra akkaanan salaataa jeetti qiblaa'uu Makka irraa as jijjiiraa Beetal Maqdisi salaataa jechuu deemti jechuudha. Cabinsi Iraan cabinsa nu hundaati jechuudha. Saniifuu namni hundi waliin dhaabbattanii nama miidhame Rabbiillee waliin dhaabbata. Iraan gartee ni miidhamte. Obboleessoo, hayyoota guutuu Iraan, saayinsoota Iraan, beeytota Iraan hunda ichi keessa maallaqaan nama bitteeti, abbootii garaa tana faarsee bulaa bittee, faarsee bulaa Iraan kana bitteeti, faarsee bulaan kun ichi taa'ee information kennaafi jechuudha. Faarsee bulaan kun ichi taa'ee information kennaafi jechuudha. Saniifuu rakkina faarsee bulaan nama fidu Iraan irraa arguu dandeessan. Nama kurnan san, jeneralotaa fi saayinsoota olaanoo san gartee namni duraa ficcisiise faarsee bulaa isaaniiti. Namni garaa jiraatu, namni garaa abbadu, namni biyya dura, namni saba dura garaa ifii duursu yeroo hunda akka nama godhu, si gale, waar Iraan irra bahetti isiniif adda bahuun ni danda'amti jechuudha. Ni danda'amti jechuudha. Namoonni keenya irra guddaan faarsee bulaa kana waan laaftu laaltan. Nama faarsee bulaan akka nama godhu hanga inni si keessa jira. Hayyoonni kun Oromo jee fidheeysa. Amma beeytonni Israa'el, Iraan, saayinsoonni Iraan, jeneraalonni Iraan ilma keenya, qaama keenya dabarsee diinaa nun kennuu jedhaniiti isa bira tattaa'u turanii, warra dhooysise san bira tattaa'u turanii jechuudha. Si galee? Warra dhooysise san bira tattaa'u turanii jechuudha. Saniifuu faarsee bulaa jechuun beeki, diinni diina caalu faarsee bulaadha beeka. Faarsee bulaadha. Maaliif? Dadhabina kee beeka, cimina kee beeka, bakka diinaaf information kennu beeka, si galee? Amma hangam takka faarsee bulaan hangam takka qabsoo Oromoo if duuba deebisee Oromoo burjaajeessee ummata Oromoo akkana godhe. Si galee? Saniifuu faarsee bulaan wantiidha. Qilleensa saniin dhaamsa. Faarsee bulaan hangam takka akka nama miidhu gartee wanni irratti arkuun gartee uummata Iraan kana irratti arkuun waanuma gartee wal naman gaafachiifnee, waan wal naman gaafachiifnee jeetii yaadaa jechuudha. So saniifuu ta Iraan asumattiin dhaaba, gartee Rabbiin nama dhugaaf dhaabbatu wajji jira. Warri ka injifatu namuma dhugaaf saba isaatiif lolu, nama saba isaatiif dhaabbatu, nama dhugaadhaan garaaf osoo hin taane saba isaatii wajjin dhaabbatuutu yeroo hunda injifataan nama sanii jechuudha.